Muraada keessan Rabbi isin haa guutu. Waan isin hajomtanii haajaa keessan Rabbi haa ga'u. Waan isin sodaattanii sodaa salaama Rabbi isin haa baasu. Allah. Yaa Rabbi ol nama fuuta, yaa Rabbi gad nama fuuta, yaa Rabbi namaa kennita, yaa Rabbi namaa dhorkatta, yaa Rabbi nama bareechita, yaa Rabbi nama fokkifta, yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi nu bareechi, yaa Rabbi ol nu fuudhi. Ijoollee rakkoo qabdu, ijoollee manaan rakkatte, ijoollee alaan rakkatte, ijoollee teessoodhaan rakkatte, ijoollee madaameen rakkatte, rakkoo kan kee, madaa kan kee, Rabbi si haa suphu, Rabbi si haa suphu. Yaa Allah. Yaa Rabbi kiyya. فمنهم سعيد ومنهم شقي. Ilma namaarraa gogaa namaa, yaa Rabbi, warra ibiddaa uumtee lafa keessee jirta. Isaanirraa, ilmaan Aadamirra, isaanirraa warra milkaa'etu jira jette. Yaa Rabbi, warra milkaa'etti, yaa Rabbi, nu galmeessi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين. Hajaan kee si haa baatu, rizqiin siif haa baatu, diinaan siif haa bahu, iimaanni siif haa dhufu, hamtuun sirra haa qabamu, jireenyi siif haa taatu, waan ati barbaadde Rabbi siif haa ta'u, waan ati sodaatte salaamaa Rabbi si haa baatu. Ijoollee waliin teenye, ijoollee wal dhaggeeffanne, warra caayaa rasuula Rabbiitti wal gahu Rabbi nu haa godhu. Warra caayaa rasuula Rabbiitti wal gahu Rabbi nu haa godhu. Ijoollee nyaannaan bareedu, teenyaan bareedu, haasofnaan bareedu, yaabbannaan bareedu, deemnaan bareedu, ciifnaan bareedu, yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa Allah. Kanaafi wallahi ani yoo Rabbi jedhe sa'atii 5 booda isinitti walitti deebina waan taateef, gamtaa keessaan dhokadhee yoo asumarraa dhufanii jalaan na dhaggeeffatan hin qaxxa'ama. Qaxxa'u yoo jedhan egaa ulee fuudhanii namarra nama tumuu miti, beeytani. Ulee tokko jira. Hiya yusammaa fals aw fulus. Falsiin mufrada godhanii fi jam'ii godhanu isiin takkuma waan taateef waan gootan jajjabaadhaa, walitti deebina. Jaluma kanan taa'aa amma, dhugaa Rabbitti haguma kana isin bohaarsuu dhufe. Gamtaa keessa jira, hin qaxxaama waan taateef barattoota kiyya achitti dhiisee, barattoonni kiyya illee silkii kana hin beekan, imoo kana hin beekan waan taatee asin isinii dhufe. Ka ijoollee as keessatti isin makamanii barataan na bira barataaru isin makamanii asumaan huccuu keessan kana uffatanii keessaan illee achiin barataa asiin illee daawaa dhaggeeffataa ni jiran waan taateef, haguma kana inshaallah naa amanfadhaatii, ustaazotiin keenya immoo kabajamtoota keenya, jaallatamtoota keenya, ol bahaatii sagantaa fudhaatii nam tokko qofa Rabbii jedhaatii hin dadhabsina. Ustaaz Salahaddiin fa'i jala kana jiran, akkasuma ustaazotiin hedduun as jiran waan taateef, kottaa ol bahaa, isin fudhannee isin ol baafannee isin dhaggeeffatuudhaa qophiidha, du'aa'ii isinitti deeffatuudhaa qophiidha isinin jedhaatti. Jamaa'aan akkuma sana sumayyoonni markaza da'waaf du'aa'ii ummaa kiyyaaf akkasuma haajaan keessan isinii haa baatu, rizqiin isinii haa bahu, jabaadhaa isiniin jedha. Akkuma kana isin dubbisuu dhufee in dhufa booda. Booda isinitti dhufa. Baarakallahu fiikum. Akkas inshallah rabbuna akkati ustaaz Salahaddin anaa dhufu, bakka nagaan naa dhuftanii. Asumaanuu sagantaa isinii kennameen jira. Ustaaz Ahmadiin ta'uu yookaan immoo Dachaasii yookaan Aliin yookaan Abdurrahiimiin yookaan immoo sumayyoota keessa ol bahaa bakka kiyya kanatti. Wallaahi dhugumaanuu hin rakkadhe malee isin biran tura. Al-ilmu yarfa. Ustaazni ol bahaa kottaa, isin waiting listii naa seenaa. Ustaaz al-ilmu yarfa kan jedhamtan ol bahaa. Baarakallahu fiikum. Hayyee xiqqoo natti mijjatu xiqqoo dhaabbadde daqiiqaa xiqqoo irra dhaamee dubbadhaa isa. Ustaazonni keenya dhiifamaa daqiiqaa 2.